Sa'iidoo Yemen deemee kana hundumaa kan itti fide gara laafummaa isaati. Gara laafummaan waan inni nama godhu laale. Garraamummaan waan inni nama godhu laalaaga. Sa'iidoon gargaaraan ture inni garaatti baattu maal gochaaf hin ture. Hamma deessutti hamma maal taatutti gargaaraan ture. Sa'iidoon garuu guddii isaan agarre bara. Shirshirri jedhee masa deeme bara. Garuu akka itti bareeda argitanitti zannatee akka ajaa'ibaatti bareedeera jechuudha. Jarraa hafi ayyuun illee garraamummaa masaa kana argatteetu itti taphatte jechuudha. Xibbaa wanti taphatti bara. Ayyuu kana immoo isuma itti taphatte Sa'iidootti. Sumayyaan illee egaa waan shakkite waan namni itti himee dhugaatti fakkaachuus danda'a yeroo sanatti qaxxi gootee qabattee teessee amma dubartittiin gaa'ela isheerra jirti jedhanii garuu abbaan mucaa kan biraadha wayyoo gudiidha. Abbaan mucaa argeera garuu immoo gaa'ela isheerra jirti. Abbaan mucaa sanaa immoo kan biraadha. Isin galee ramti wantichi gaa'ela isheerra jirti. Abbaan mucaa sanaa kan biraadha hin beekamu. Garuu namichi amma dubartii sana faana jiru immoo mucaan kan kootisee taa'aa jira. Mucaan kanuma kootisee wajjin jiraachaa jira. Mucaan garuu kan nama biraati. Nama sana immoo yoo specific godhanii himanii hin ta'u namatu wal ajjeesan jarri obbolaadha hin jenne yeroo darbe obbolaadha jedhee masirra deebi'ee dubbachuu hin dabbaree natti fakkaata. Gaafa feenetitti himee obbolaadha jarri jedheera. Yeroo obboleessi tokko nama faana wal dhabeetu hidhamee yeroo sana obboleessaa faana dogoggorteedha. Kanammoo kan Sa'iidooti jedhameedha. Malaaqitiin isaa garuu naagalaan jiru anuma amma narkaa badaa yeroo wanticha utuma dubbadhu narkaa badee dhuga. Egaa walumaa galatti jechuudha. Nagaan siniif haa ta'u nagaa sin gaafadheera kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ambaayee nagaa ku galata waaqaa ta'u baga jiraattan baga dhageessan siniin jedha. Egaa yeroo baay'ee gara laafummaan akkas nama godha. Sa'iidooni miskiinummaa qaba gara laafummaa illee qaba. Utoo Sa'iidoon miskiinas miti gara laafus ta'e hamma kanayyuu hin dhimmu ture. Bakka dubartiin deemtee dhimma isheedha akka dhiira bara kana ijoollees dantaa isheedha. Nama ammaa beektu dhiira ammaa beektu dantaa ishee ta'e jireenya isaatti itti fufachuudha. Guddaa ishee gaafa rakkattu iyyuu dhufti. Ijoolleenis boodana barbaaduu danda'u maaltu na gubee kana faana gogduu kana faana gogdee dhiisa ture. To akka dhiira zabana ammaa ta'e. Garuunni garmalee gara laafaa garmalee miskiinadha. Innaa miskiinummaan isaa kun gara laafummaan isaa kun immoo gatii isa kaffalchiise jechuudha. Akka ajaa'ibaatti argitamti gatii baay'ee kaffalaa jira jechuudha. Ammallee namuma gargaaretti waanuma gargaaretti itti shakkame. Namni isheetu nama biraatti himee namatti isheetu himee. Karaa ishee bahee malee gaa silaayyuu hin dhaga'amu ture jechuudha. Viidiyoo sana keessatti dhageessanitti miti jechuun iccitiin kun jechuudha. Iccitiin kun achi namni sun immoo fuudhee dhaqee Sumayyaatti maal akkatti bixbix jedheen siniin jedha. Sa'iidooni konfiidensii guutuudhaan deemaa jira. Konfiidensii guutuudhaan deemaa jira. Mucaan kan koo miti jedhee jechuudha. Wayi mucaan kan isaa ta'e wacii maa baasa baasii maa baasa. Ma dadhaba ma as deemee achi deemu mucaa isaa taana short answer mucaa kooti kalas yoo araarama hin araarama yoo araaramu baate moo bakka akkuma jirutti itti fufaa jechuudha. Silaayyuu ijoollee yoo ta'e sunis kan isaati isa dhalche saanaan sunis kan isaati ijoollee isaan kunis kan isaati isatu dhalche taanaan jechuudha. Isheen sun alatti inni sun alatti waan alateef isaan kun manatti waan alataniif garaagarummaan hin uumamu. Irruma caalaa iyyuu namni immoo sa'alatti dhalche irra jaallatayyuuti. Namni jechuudha. Namni shi'alatti daqqalee qallaaliin jaallatu namni keenya jechuudha. Addatti jaallatayyuuti. Jechuun isheen sinsinniidha. Yeroo hundumaan argamtu. Yeroo hundaa dhaqee sin argu. Haati sun illee yeroo hundaan argamtu. Kanaafuu ishee daqqalamte baay'ee jaallata ture. Innaa garuu Sa'iidooni dhugumatti mucaasaa akkan taane ani ergixeenya dhugaan sin jedha. Maqumatu bade malee hin hamatame malee hin shakkame malee baqa ati immoo nama tokkotti yoo dhiyaatte sila dhiiraaf dubartii walitti dhiyaatan iyyuu kanumatti shakkamu.
obbolummaan yoo dhiyaatanis kanumatti shakkamu gargaarsaan yoo dhiyaatanis kanumatti shakkamu maaliif gargaarare ulfamaa gargaara kan abbaan fedhe ulfeesse maa gargaare tokan saamiti jedhanii fa bubbukeessu namni jechuudha. Kanaafuu rabbi qulqullummaa isaa isa haa baasu harka isaa qulqulluu haa godhu jireenya isaas qulqulluu haa godhu dhugaa miskiinadha miskiinummaa isaatu akkana isa godheen jedhanii garuu inni gudii isaa hin agarre natti fakkaata sakaleessa Sumayyaan baannanaa oolte sana argeerate inni Yamanii waan deemu miti garuu inni dursee Yamanii dhaqee viidiyoo tarra gadhiifame malee dursee dhaqe har'a dhaqe ton taane dursee dhaqe viidiyoon garuu reef nu qaqqaba reef gadhiifama. Inni gudiisaan dhageenye Saidoo jaan arguurraa nan faxa masa isheen jette sanatu arge maaltutti dhagahamaan jedhe Saidootti maaltutti dhagahamaa na haati birrii modhuma irratti gaawaa qala naafiin hin beekala ani silkii odeessa waan ta'eef akkasii laal silkii kana dhaabee stop godhee roon gara isaa ilaalu immoo hin dhiisa iyyuu jechuudha. Qallaliin beeku gaawaqa haati birrii immoo nama dhiphina keessa jiru nama rakkoo keessa jiru nama ofiisaa uganaa maallaqa kan biraa baasaa jiru DNA tola hin qoratamu birrii kaffaltii qaba xiyyaara laala baasii bash godhee inde fassaseedhe abdiinu amaariñaadhaan birrii fassase birrii indezii fassase birrii naawe birrii akkana maallaqa akkana gadi namaa jiru kana isheen immoo gana warqii ajajatte jechuudha. Haati birrii tirfee waayite intinaanu tirfee waayite Sumayyaan ayyuun nus nu qabdeetti maaliif akkas taate beektu namas qabdeetti isheen Saidoos qabdeetti Sumayyaas qabdeetti because namni illee yeroo hundumaa birrii jedhas ayyuudhaan yeroo hundumaa ol kaanaan birrii jaallatti birrii jaadhu isheenis viidiyoo ishii keessa birriin hin dhabamu kana naa godhiin hin dhabamu kana naa bitiin hin dhabamu kana naa fitiin hin dhabamu dhageessamti nu xamaddee nu qabdeetti kanaaf zim jechuu didde Saidoollee xamaddee qabde dhugaa amma haala kana keessa kana naa bitiin jedhama inni koo jechuun aariima kana dandamata namuma aariin irraa hin mul'anne hin aaru waan ta'eef malee dhugaa waaqa ituu nama biraa ta'e mirrr jechaa deema iyyuu asii achi aaraa deema dhugumaan siniin jedha aaraa deema maaliif waan hojii isaan taanetti baasii baasaa irra gatii kaffalaa irra gaarummaa hojjetetti deebii ammas gatii kaffalaa irra waan ta'eef aaraa deema ture tos hin ta'e of abaaraa deemtu anatu ta'es of hin abaara maatuu natti hafee ta'e irra ta'e gargaaruun koo guyyaa maaliin ishee argee ishee gargaare musiibaa kanan jedha tu'ana ta'e inni garuu hin dandamataa hin aaru garuu gaawaan qulqulluu isaa godhu qulqulluu ta'uu isaa qofatu hin taane Sumayyaan arga kana argite kuni ta'e booda araaramuun must be